Ani Arsiidha. Arsii eessa? Arsii ijoollee. Tur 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 tura manneen tur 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 haal Way tura tura kuntaalichi hudduu oli baa. Interview nu godha, interview nu godha. Tura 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 seera doggura tura aboo kaasa seera doggura alafaa kaasa aboo seera doggura tura seera doggura tura tura. Turare ture gua tura yang tura ya gimana tata? Gaafadha biyya isaa yaade. Ganda isaa. Tura seera doggura. Gaafadha boo biyya isaatii fi ganda isaatii fi zarii isaa gaafadha inni isin dura interview Yaa nu ijoollee taasisa. ijoollee na ciinkee bara ijoollee na ciinkee Umar Gasha Umar Gasha ijoollee na ciinkee turaan dhahina oggaa dhahaa isin hin jeemale tura amma gaggaafannasa kiyyaan bangaalii fakkaata. Kana gadi dhiisuuf hin ta'u wallaahi qasaman billah. Dubbiin gara lubbuutti ceetee jirti ammaan booda. Yaa kun gadhiifamuu hin ta'u kun tap godhaa tap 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 share kombilik tap godhaa harkaan. Dhufteerti dargoon yeyyeyyeyyey ah walloo wallaahi mee walloo jedhi harkaan lafa qabi quba hudduu taf suuqiiti mee walloo jedha gabaab gadi fageenyaan kabbisu let's go. Fincilaa dhaggeeffadha. Wallaahi akka jarri kun aboo dhaggeeffadha dhaggeeffadha dhaggeeffadha. Hamma jarri kun inshii jedhu hin dhiifnu la hamma jarri kun inshii isinii bullee nu dhiisa haga jarri jiru kun hin dhiifnu la funyaan qabnee afaanii lafarraa fi malee hin dhiifnu jechuudha. Yaa Dalagarraa dhiifna nu yaa sirri tap godhaa uummata share walii godhaa tura namni haa dhufu amma tap godhaa share godhaa addunyaa baxaa baxaa. Baguma hojii kana nu galan baguma lola kana Yaa eegalan sirri jette. jenneen jira. Yes. Raggatu raggatu. Dubbiin bara kana ilkaanii wal nyaanna malee hin dhiifnu. Yaa Kaalid viidiyoo baase gurbaa Kaalid. Qoy mamuuti godhaa menni kaan warba kana kaan dhufte. Kaalid fi hin dhahinaadha viidiyoo baase hin dhahinaa sin uggura. Ol qabaa yoo Warra hudduna wal jala eewwa. hiitan gadi sin buusa beekadha. Dabareedhaan haasaa. Yoo dabareen haasa'uu dhabdanii wal jala wacitan wallahi gadi sin buusa. Yaa bakka na dubbata kan nan buusee ayyeento sin muddina nurra taate balaan oli. Muti kot mutu kot. Ah gurba itti sisa jawaati koos. Faafii mudiira godhaa jabaadha. Suwa mana babar? Inda gesu? Abboo shawaa kiyya na qabuu jira. Uummata shawaa kiyya na qabuu jira. Eessarraa jette boote eessa? Ani Arsiidha. Arsii eessan jedha Arsii. Eessa? Afaan banadhu dubbadhu. Adaabbaadha adaabbaa. Ijoollee adaabbaa. Gosti tee maali? Shaashamanne. Gosti adaabbaadha. Aanaa adaabbaa. Gosa hin jedhe biyyi siin hin jenne gosti tante maali gosa hin beektu? Moo gosa hin qabdu? Hin qaba hin qaba. Shaashamannee jaboo shaashamannee maa? Aanaan adaabbaa godinni shaashamanne. Gosti hoo gosti. Firriin kee firiin. Gosatti sheedama. Gosti tee hoo gosti? Sheedama sheedama. Sheedam. Maal tayyib maal dhaammata amma uummata keessanii maal jettaan kun uummati keessan lola nutti labsee xiqqaa guddaadhaan qeesii fi sheeka nurratti labsee walloo ukkaamsuu qabnaa uummati wallootu wallaaltuudha jedha ijoollee furgaatuu kanatti ariitee quba hudduu keessa si qabdu tana mee uummata keessanii maal dhaamtaaf dhaamsa qabdaa tumamuun duratti. Uummata keenya dhaamsi an qabu jarana nuti oromummaadhaan takka kana agartee waan silaa nurraa fokkatu waan hin fakkaanne agartanii anaa dalagatu amma fakkeenyaan jara kana wajjin dalagadha sababa kanaafi ilmi namaa kulliin isaa agartee sababa miskiina karaa deemu sababa jarri kun waan akkanaa dalaganii fi kanaarra uummata isaanii akka gadhiiftanii fi kiraa isaanii akka gadhiiftanii fi isiniin jedha jidduu kanatti miidhamu jirra nuti agartee nama ofirraa quban qabu kama dhufanii na qabanii argee Kanaaf nama kee nama isaanii akka gadhiiftanii nuti diinummaa walitti hin qabnu. Oromummaa agartee ni qabna nafaa qabna malee walirraa hin dhaallee wanni diinummaa kana nu geessu hin jiru. Akka uummata isaanii Taap godha, gadhiiftanii fi taap godha. akka dubbii kana dhaabtanii jedha. Okay, uummati keessan kuni uummati keessan duuriyyee kutaa Oromoo kutaa 11 walitti buusuu jira. Isin dadhabne akka taanu dhabne afaan keessan akka bofaati afaan nama idditanii. Mee uummata keenya kanaan uummata Oromoo gattaa irraa jiru walumaa galatti keessaa walloon hudduu nama salti taa'a jee dhaa inni kayyoo dhabaate dhukkisi. Walloon hudduu nama salti taa'a dhaan hin dandeessanii jee naashininna. Anamma akka kiyyatti mataa kiyya anamma akka kiyya bakka hin taane dhaamee jira laafee jira jarana wanni bakka kanatti illee naa gootan tokko hin jiru yoo rabbi Waan inni siin jejji bola waan inni siin jejji. Waan kiyya waan kiyyaa liivii keessaa siin jejji siin salain irratti. Kanaafuu agartanii akka uummata isaanii gadhiiftanii fi isiniin jedha amaanaa amaanaa rabbi isiniin dhaama silaa isin amaanaan beektan yookaan amaanaa beektan taate. Amaanaa isin dhaabata. Boqolaan walloon hedduu nama salphise. Walloon hedduu nama salphise. Miskiina dalagatu yaa kee bizu Walloon hedduu nama salphise. Is Ummu qala ullee mul'isan ture. Finjalaa itti haasa'u tura. Namni na bira. Walloon agartee namiitee jirti du'arra jira isin jedha uummata Oromoo yoo agartee sabummaaf taatan wanni Way shabakaa kiyya, way shabakaa kiyya. hin jiru. Gadhiiftanii isin Way shabakaa na qabuu jira, shabakaa na qabe. Uummata isaanii akka gadhiiftanii. Mee nama isaaniidha tokko ol Ila baasan Khalid, Khalid ulee mul'isin hoggaa dhooftu, ulee mul'isin daqiiqaatti gad si buusa. Yal. Fincila, fincila, fincila. Nama isaaniidha tokko ol baasa jiin nama. Abdii gara gashaa nama isaanii salle boo nama isaanii sallene. Ah, ba shabakaa dhiiroo na diduu shabakaa na qabuu jira. Abdii ol gara gashaa abdii ol deebisa. Taap godha uummata laa. Ulee ulee qumxaa baafachiifnee ulee hudduu ni dabarra. Hudduu keenya ulee isaa taap godha share godha. Akka nu gachine isinitti himnee jira. Dhiiroo shabakaa kiyya immoo mee boo abdii gashaa abdii gashaa. Abdii ol Harkiseen jira inni dhufuu dide. Galcheen jira shabakaasaa ta'uun oolu. Arusiin galchina. deebisa shabakaa na Nama qabu takka nama arusiidhaan galchina. jira yaa. Dhaakee galeera jedhu. Kana kana barbaadna. Ijoolleen Darbuun isaa oolu. Isa guguddaa barbaadna amma guguddaas akkanaadha kana isa funyaan qabanii lafa raabsisan ijoollee miti ijoollee Aboo dhiisaa. Suudii keessa turaadha umriin guddaadha gartee haasaa irraa fixatanii haasofsiiftanii hin gaa. Bara meeqa suudii kana keessa? Dura hin gaafattanii. Bani meerraa na alaa busha lagayi. Gaaffa. Abaarusi Ee, suudii waggaa meeqa jirta? Suudii amma kan jiru as amma tokko wayi. Gaamata tokko nama jiru hin fakkaattu. Suubi dhugaa dubbadhu. Mee qoy ati jalqaba arsii. Ture boo. Efa biyyaa Ati jalqaba arsii. Efa dalagaan efa dalagaan nu bira isheen Kaalid ture nan gaafadha. Kaalid ture nan gaafadha. Ati jalqaba arsii eessa? Waggaa afuri. Ati arsii eessa? Arsii eessa? Ani arsii ataabbaadha. Ati abbaa gosni kan kee maali? Gosti aanaa mogos. Aanaa mogosii fi kazaa dhiisii gosan beektu gosni kee maali? Sii boffaaraa eenyummaa ishii kan beektu. Umar turme Umar tur tur Umar. Gosatti Baranne sheedama. jetti eenyummaa ishiitu hin beektu. Gosni kan kee maali? Sheedama gosatti. Maal jette meel fuudhi sagalee? Ganaa duute Sheedama gana. sheedama. Sheedama hayyee ganaadha kan keetii dhumatee jira. Edan asumatti si awwaala. Faafina deebisi shabakaa Maal kee dhaammatamee balleesseera uummata faafina mahayyimii deebisi kan kee kana beektaa qabaa gannu dhiisaa kayyuu isaaniiti. Amma nuti beektaa qunxurroo sirraa muruu qabna moo morma sirraa kaasuu qabna moo ulee makirbiitaatiin si garafuu feeta. Himadhume. Yaa jedhan akka sabaatiin nuti oromummaa walirraa qabna jedhee akka namsa kiyyaatti beeka. Ijoolleen naannoo kanaas na beekti. Ani nama waliin dalagataa Aboo ture. uummanni keessan oromummaa isinitti hin qabnu isin nafxenyaadha jedhanii maqaa nu baasanii kan lola labsan ofii isaaniitii waan kana filatanii. Amma filadhu waan filannoo kan kennutti himi. Murtii Anama du'aa akka feeta moo? Akka nafsee tiyyaatitti ani yoo na ajjeestanis garuu waan balleesses hin qabu irraa quba hin qabu nama dalagataadha bakka dalagaatti na fuutanii yoo nama isaanii gadhiiftan nama bakka jirutti nama isaanii akka gadhiisanii. Wanti walirraa qabu Akka walloon nama saltu beektan moo hin beektan isin jalqaba. hin beeka. Akka dhiira keessa yeroo jalqabaatiif dubrummaa irraa fuudhe dhiirri walloodhaa beektan moo hin beektan? Hin beeka. Amma qunxurroo jarri ganii afaaniin akkas yoo sisan feeta moo dubrummaa mukumaan akkasirraa fuudhan feeta? Yaa jaran ani waan jarri uummata jaahila akka dalage jaruu jaahilummaaf akka dalage malee beekumsaa fi namni beekumsa qabu. Siiboo shabakaan irratti gure. Guddaa akkanaadha kana barbaadna. Wallaahi qasam billaa barana gadi walii yaanee jirra. Wal dhiisuuf hin teenye. Wallaahi dhugaa rabbi. Shabakaa godhama. Umar shabakaa si qabaara. Shabakaan godhagaa. Aboo Umar interview taasise. Fincilaa baga nagaan dhufte. Oyaa naggaafata. Faaxee jallabata irratti sanii ta'uun oolu beektan. Jaarsaadha faaxee ta'uun oolu Aboo gubanne wallaahi shabakaan nu gubee wallaahi gubanne. Maali fuudhee jira dhiiroo? Ogummaa irraa fuunamee amma dhiiroo isaaf ta'u. Irraa fuudhaa laala waan inni hordofuu jiru. Jawwaala qaba jawwaala irraa fuudhame. Bilbila isaa laala. Fuudhee irratti Tiktookii isaa jala abbaa deema ilmaanitti bar biyya. Bar inni bar yoonaan inni Arsii King jechaa jira. Quban qabu akka ijoollee funyaan qabdee afaan lafa sarraabsifte. TikTok irraa fuudhaan hubattee jala. Jawaala isaadha araba irratti Aboo jawaalli kee waan takka hin qabu jara. Hidha jawwaala sanarra dhuguma. Nama garee quraanaa keessa jiru. Jawwaala irraa amma jawwaala. Ramsii Jawwaala fuune boo warra barsiisiiti. daawwatte jennee beekta jawwaala ofirraa hin amma. Shari'aa keessaa baasaa jawwaala keessa irratti shabbakaati fattashaa keessa jawwaala. Baasa dhuguma shari'a keessa. Umar Oromoo ol gashaame Umar Qoy gashi shabakaan keessan immoo Umar gashi shabakaa keenya abboo dhukkisisanii achi dubbina teenyuni dha'i miilee ulee mul'isini. Qoy abbo takka jaarsaa.